kan finyoon shaadatayni walitti nu qabe nagaan sin gaafadha sagalee ol qabee dhiiraa fi shamaraan yoo na dhageessanii akkam nagaa jirtu dhumti keessanii bakka addaa gammachuun geessanii. Rabbiin sin filate addunyaa kanarraa quraana kaaliqaa baraa jirtan har'a haafiza sin godhee sina gammachiisu addunyaa faakiraa sin haa kanansiisu. Waa'ee ustaazaarraan hima hunda dursee tuqamuun isaanii mataa na dhukkubsee warra inaaffaadhaan tuulame yaannisaa tokkummaan balleessuun irra barbaachisa. Kan qubatti qabu ustaaza keenyatti barbadeessuu qabna hanga dandeenyetti. Ustaaz Haaruun Zaakir fakkeenya fudhadhee ayyummaa isaanii irraa yoon dubbadhe wallaaluma kiyyaaf hedduun of tuffadhe. Osoo namni meeqa quba itti qabu beelaa fi dheebuudhaan bulanis agabuu diini rabbii kanaaf baay'ee qalbii cabuu seenaan isaanii hedduu eessarraa jalqabu. Dukkanaa kan baasan barataa isaanii rabbiin haa kaffaluuf jedhuma isaanii jannatal firdoosiin nuuf gammachiisu guddina isaanii nu haa agarsiisu. Ustaaza koo qaalii yoo na dhageessanii hirribaa halkanii sanallee dhiiftanii warra karaan beenne karaa agarsiiftanii ilmi rabbii keenyaa kan nuuf barsiiftanii. Jazaa keessan silas rabbirraa argattu umrii nuuf dheeradhaa isin hin tuqin amtuun fageenya irra taa'ee isin iyyaafadhee wallaahi billaahi hedduun sin jaalladhe. Rabbiin humna jabaa isin haa jaallatu gaaddisa isaa jala isin haa kaayyatu. Osoman dubbadhuun butame karaarraa ergaa keessan fidee ramatuma mataarraa kan fidinaan jettan buna yookaan shaa'ee fideen jira kunoo qishiran hakaa'e. Silaa kan danfisuu sumayyoota keenya nuti qoraan finnee suutaan bira keenya. Hanga beekumsa koon as fide qopheesse sumayyootaaf dhiisa hadha yoon balleesse. Jaratu qopheesse ija nu jabeessa. Ani immoo ol ka'een isiniif dhiyeessa laayikiidhaaf libbeen maaf dhibe as keessaa. Ijaan hin argine kan leenci baroodu laayikiidhaaf jedhes ansiniin inoodu rabbiin hiree gaarii isiniif haa qoodu. Baga hadha geessan harka wal qabdanii rabbi sin haa gargaaru waan sin dadhabdanii karaattiin dhaabinaa wanta jalqabdanii. Rabbi siniif laaffise sin wal jaallannaanii sin hunduu qaxaleedha karuma hundaanii. Yaa warreen as jirtan martuu ni dhageessu kan sagaleen keessan gubaa qabbaneessu anobsaan jireenya maal jedhee barreessu. Makaana boqonnaa markaza godhattanii gad qabdanii qaraatu maadamii dhokattanii aliif laammim jettanii yeroo sin qaraatanu kan sheexaanni marti isinirraa fagaatan. Haalaaf amala keessan tolcha uumaan hundaa kanarraan sin ga'e tola rabbii guddaa. Gorsituu obsituudha yoo sootaan qaraatanu tokkokkii dhadhattanii sin takkaan maraattanu. Maatiin keessan durumaa seeraan sin guddisee seenaan keessan hedduudhaan gabaabseen dubbise. Ilmoo seenaa gaarii yaa ilmoo adabaa qalamni koon dhumuu seenaa keessan kataba ana argaa jettanis of hin baaftanu gabaa. Sin rabbiin abdataa qaraatan wal faana rabbi siniif haa kennu taqwaa fi iimaana. Keessumaa dhaga'aa warreen shamarranii sin qabsooftuu diiniitii quraana barattanii hunduu sin jaallatu kaayyoo keessan arganii. Afaaniin dubbadhee dhabe waanan ta'uu rabbiin kaayyoo keessan galmaan siniif haa ga'u. Kan sagalee keessan hawwu gamanaa fi gamaa armeen sin argatte osoo deessee lama umrii nuuf dheeradha yaa qaxalee namaa. Kaayyoon keessan fuuldura yoomuuf booda millattuu tulluu ta'aa mul'adhaa sin dheerattuu armeen isin deessee nyaachiftee obaaftee kan asin sin geesse. Maatiirraa dhaaltanii kabajaaf ulfina rabbi siniif haa kennu ammallee guddina. Ogeettii beekamtuu guddiftuu daa'imaa kabajaadhaan kaatanii kaddamtu aalima kanaaf sana jedhe yooman beeka hima. Osoo maammadoon meeqa silkiin siniif dawwaluu bakka bornan fayyanne dhaabachuun naaf hin malu jettanii qaraatanii dubbiin siniif haa galu. Takka imoon dawwalaa takka immoo miseejarii kanatti dhaqee beekunu keessa jiraatarii jedhee yeroon gaafadhu dheengadda nama garii hin jiru kunaan jedhanii barja jabaa qabu osoo akka yaada koo anuuf biraas hin dhabu. Yoon lubbuun jiraadhe ammas wal arginaa ilmoo namaa ta'uu kiyyan dagatinaa dogongora kiyyaaf natti hin mufatinaa. Hunduma keessanuu dhugaanan jaalladha walaloo koo arraas asittan dhaabbadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi nagaannaaf jiraadha. Namni qorra irraa dhorkuu qofaaf jaartii barbaadu yoomuu fuudhaan hin malle gaa'ila waan ja'an kana hin sahinaa laayyoo namni fuudhu akka abdii fi akka rihaanaa kanatti haa qabaatu mul'ataa fi kaayyoo
يا عبدي يا ريحانة جبي فدو يا ريحانة تين عبدي جبي فدو يا دخيتي هكسي ولا لوتنا عبدي سيف بريسي عن نمان دبسي سيبر باچا نانا وغارة كتاموري لغون دبئي جالالتي قيسة ولا لو بريسي عبدين كنو يا ريحانة أكنا سنجي جبر of keessa sibaasee rihaanaati yadandee sin darbu akkaan sin dubbifne narraa fagoo jirta gabbee sin argu yaadaanin silaala halkan wala keessa qaamni kiyya guutuun waa'ee kee odeessa kiraasii hammadheetiin si arguuf dharra'a yaa rihaanaati yasiif jecha qalbiin nararra'a yaadaan waxalamee yeroon dhabuu obsaa kophaa dhokodheetiin imimmaan koo cobsa waa'ee keetiin gumguma yeroon rafuuf ciisee gabba'uus ol seenuu sumayyaa da jidduutti wanta biraa dhiisee galgala abjuudhaan si arkee yeroo kofla quufe bariin addaan nu baasa jaabar guyyaan deemee dhufee ganama hirriibarraa yeroo lafaa waaniin arkaa buleessan an abjuudhaan sahu ammaas hanga aduun dhiitu taa'eetumaan eega yaa riyaanaati janarraan fagaatin ansi malee shakkii maleen deega fageenyi nu daangeessee nu dheeressuus karaa akkaan si jaaladhu naaf beeki bareechi hadaraa walaloo barreesseetiin falmataa siif erge rabbiin guddaan ragaadha yaa riyaanaati ansi malee warqiin naaf dhagaadha. Yes, it does. Gary. Hamile, Palmoda family, Allahu Akbar. Ya boleh. Ni pe abe mau. Abdin jalal Rihanna tiktae walalo gujasa Abdin jalal Rihanna TV hada mana egtate bodat bo gujasa fa walalo ifma dubbisi nanje la ka hinafa walalo tan ifma fi Rihanna barre se bartaliya fi qalamalle bite anduranis barbade dufne ififne ergite walalo dubbisetin galat abde halala atjibasana man qabdu gonne akana sigodu ya abdi jalala simbeina jalala arrayonu ari telle sirrallu nutisib hubanna gafati darrata nabate dufne sin dubbanna Rihanna onne abdin onne Rihanna tu jalalam mohe jalalam bekama arra irra lalina dardaratu Rihanna najala jana jiya kana dekama namni yoro fude jati hettu jalata lakka ina gartani abdin walalo Rihanna na dubbisi nanje anumau shakka namni anantain dhugaa rabbiini aara falmataanis kanuma shakkani baga shakkite anin kunis dardara Allahu Akbar dhugaa keeti abdu yoo gurra qabeeti jalaa kuteeno baguma shakkite tab jettee as baate bakkuma jirtu Riyaanaanis tab jettee as baate kuno walaloon isiitis abdii qiyya kennaa qiyya gameessa qiyya fiinxa warra gaarii jaalala nu jidduu bitee hin gurguru dallaalli yaa bashaasha qiyya dhalootaan quxusuu hangafa waa maraa yoon akkam siiftee si gammachiisa garaa suuta yoo hojjettu deemsaan lafan quytu suuta yoo ajjettu deemsaan lafan quytu amalqee adda jechaan naman tuytu gofareen kee bosona ilkaan kee adi akka annanii akkamitti qalbii too boojite na to'atte ati Allah ilma islama loosha lashin deeyse jaalalaan siif qabuun lallaba siif himee tarii yoo dhageeyse hin fedhu fakkeeysaa dhugaaniin si jaaladha arraas ta'ee boruu sumaaniin dhaadadha soora qalbii kiyyaa yaa ibsaa dukkanaa jaalalaan siif qabu ibsuu hin danda'u takkanaati wayya ansirraa hin hafu yoona baasanis maqaa an dhugaaniin si jaaladhe sirraa hin fagaadhu an dhugaaniin si jaaladhe sirraa hin fagaadhu umrii dheertuu wajjin ati naaf jiraadhu sirraa hin fagaadhu onneetiyya fudhu
dhungadhu anis haadha manaateeti feetuna dhungadhu seenaa duraanii deebisuuf ati baay'ee ta'abde dhaloota leenjisuuf ati baay'ee dadhabde waan gaarii fi badaa quraanaan adda baafattee karaa gaarii adda baafattee qabattee Allahu akbar. Ajab. Allahu akbar. Habile. haruma san irratti cicciinaaf jabaadhu ani siin jaaladha umrii tee guutuu atis na jaaladhu jettee barreessite gaariyaanaanis waraloosii gaarii yaa rabbi riyaanaa fi abdii walumaan gargaari abdiin cimaadhaa bar namni laaftuun laala abdiin kun risliingiin dalagu malee mucaan ispoortiinis joonsiinaa baanan caala joonsiinaan ispoortii dalageeti riyaanaa jaalala qabsiisuu dadhabe gootummaa agarsiisuuf ija riyaanaa duratti leenca harkaan qabe abdiin